Oduu ijoo biyyoonni Afrikaa balaa wandursanii ittisuu irratti xiyyeeffachuu akka qaban gamtaan Afrikaa hubachiise. Bulchiinsa magaalaa Jimmaatti qonni magaalaa dargaggootaaf carraa hojii uumuu irra darbee qaala'insa gatii gabaa tasgabbeessaa jira jedhame. Oduuwwan maddeen alaa keessaa lolaan Chaayinaa mudatee lammiilee 1,000 lakkaa'aman balaaf saaxiluun himame. Harka fuunee akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduuwwan guyyaa kanaaf qopheeffanne qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan kanneen isinitti himuun kan isin wajjin turuun mirkanaa Taaddasaati. Isinis nu wajjin tura. Biyyoonni Afrikaa balaawwan dursanii ittisuu irratti xiyyeeffachuu akka qaban gamtaan Afrikaa hubachiiseera. Biyyoonni ardichaa baajataa ittisa balaaf ramadanis dabaluu qabu jedhameera. Waltajjiin balaawwan dursanii ittisuu irratti xiyyeeffatee Finfinnee galma gamtaa Afrikaatti gaggeeffamee jira. Gabaasni kan tajaajila oduu Itoophiyaati. Hawa Baayyoo Kafaniitu dhiyeessa. Yaa'iin biyyoota miseensa dhaabbata waliigaltee balaa hir'isuu 14ffaan galma gamtaa Afrikaatti adeemsifameera. Yaa'icha irratti ministeeronni biyyoota miseensa waliigaltichaa dabalatee dhimmamtootni biroo argamaniiru. Biyyoonni balaa hir'isuuf hojii dursaa hojjetamu qabu irratti baajata ramadan guddisuu qaban akeekameera. Daayireektoreetii qonnaa misooma baadiyyaa misooma magariisaa fi kunuunsa naannawaa gamtaa Afrikaatti daayireektorii kunuunsa naannawaa Harsan Niyaambee Ardittiin jijjiirama haala qilleensaan gogiinsaa fi balaa lolaaf garmalee saaxilamaa jiraachuu ibsan. And we feel member states need to invest more in disaster risk reduction. Biyyoonni miseensa balaan osoo hin dhaqqabin dura xiyyeeffannoo guddaan irratti hojjechuu akka qaban hubachiifna. Sababnis balaan erga qaqqabee booda miidhaa gahu xiqqeessuun bajeta guddaa gaafata waan ta'eef balaan erga gahee booda gara idileetti deebi'uun baasii guddaa nama gaafata. Gamtaa Afrikaatti daayireektar dhaabbata waliigaltee balaa hir'isuu jeneraal Ibrahim Cheek Diong dhaabbatichi tarsimoo gamtichaan bifa wal simeen hojii balaa dursanii ittisuu kana irratti hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Turtii waggaa 12 booda dhaabbanni kun hirkattummaa deeggarsa alaa jalaa bahee amma guutummaan Afrikaan gamtaa Afrikaa jalatti of danda'ee sochiitti galee jira. Dhaabbatichi guddina saffisaa agarsiisaa jira. Maallaqaan of danda'uu qofa osoo hin taane ogeessota seektarichaaf barbaachisanis guuttateera. Biyyootni miseensa dhaabbata waliigaltee balaa dursanii hir'isuu tokko tokkos akkaataadhuma waliigaltee dhaabbatichaan hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Kaadaar Sheek daayireektara olaanaa ejensii hooggansa sodaa balaa Soomaaliyaati. Since the climate is changing and the situation is exacerbating not only in Somalia but also sababa jijjiirama qilleensaan gaaga'amni uumamaa jiru Somaaliyaa qofatti osoo hin taane kutaalee Afrikaa hedduutti garmalee dabalaa jira. Somaaliyaan gogiinsaanis balaa lolaanis miidhamaa jira. Balaan wanti mul'achuu hin oolu. Balaa qaqqabuutisuun kan danda'amu garuu dursanii irratti hojjechuufama. Therefore this will never cease but it will depend on how we manage those extremes. Itoophiyaan jijjiirama qilleensaa dandamachuun wabii nyaataa mirkaneessuuf hojii bu'a qabeessa hojjechaa jiraachuu ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee himan. Waltajjii ittisa balaa wabii nyaataaf jijjiirama qilleensaa gamtaan Afrikaa qopheessa irratti haasaa kan taasisan ministerichi muuxannoo Itoophiyaa biyyoota miseensota gamtichaaf dhiyeessaniiru. Afrikaan wabii nyaataa mirkaneessuuf carraa bal'aa akka qabdu kan dheeran ministerichi balaawwan jijjiirama qilleensaa kanneen akka hongeef lolaa carraawwan ardittii kanarratti dhiibbaa uumaa jirudha jedhan. Itoophiyaan rakkoo kana qolachuuf misooma ashaaraa magariisaaf xiyyeeffannoo olaanaa kennuun hanga ammaatti biqiltoota biliyoona 32 dhaabuu isheefi akka lakkoofsa Awurooppaa hanga bara 2026 immoo biqiloota biliyoona 50 dhaabuuf karoorfachuu beeksisan. Biyyoonni additti isaan biroos muuxannoo kana babal'isuun wabii nyaataa lammiilee mirkaneessuuf akka itti fayyadamuu qaban hubachiisaniiru. Itoophiyaan yeroo ammaa jallisii qofaan lafaa hektaara miliyoona 3 irratti qamadii misoomsaa jiraachuus yaadachiisaniiru.
kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan TV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin isin bira ga'aa jiranidha. Itoophiyaan ajandaa misoomaa Afrikaa itti fufaa irratti hojiin hojjechaa jirtu milkaa'aa ta'uu ministeerri karooraaf misoomaa ibsan. Yaa'iin misoomaa guddina itti fufiinsa Afrikaa 10ffaan Finfinneetti geggeeffameera. Jamaal Nageessoo gabaas dabalataa qaba. Walga'iin mata duree misooma waara Afrikaa jedhuun qophaa'e 10ffaan magaalaa Finfinnee galma misooma dinagdee Afrikaatti taa'amuu eegaleera. Walga'ii kanarratti hojiiwwan akka biyyaatti hojjetamaa jiran ministeerri pilaanii Fitsuma Asaffaatiin hirmaattotaaf dhiyaateera. Ministeerri pilaanii walga'icha irratti haasawa taasisaniin Itoophiyaan biyyoota Afrikaa ajandaa 2063 milkeessuuf carraaqan keessaa sadarkaa gaarii irra jiraachuu ibsaniiru. Itoophiyaan biyyoota muraasa Afrikaa ajandaa 2063 milkeessuuf hojjetan keessaa bu'aa olaanaa galmeessisuun sadarkaa duraa irratti eeramti. Keessattuu gama kalaqa deeggaruutiin kun immoo hojiiwwan nu hafan milkeessuudhaaf akka muuxannootti nu fayyadeera. Gama biraatiin hojiiwwan kalaqaa, turizimii fi lammiilee rakkoodhaaf saaxilaman dandamachiisuu irratti hojiiwwan abdachiisoon hojjetamaa jiraachuu ministeerri pilaanii Fitsuma Asaffaa ibsaniiru. Gama biraatiin hojii kalaqa dinagdee biyya keessaa walitti qabuun investimentiidhaaf fayyadamaa jirra. Akka fakkeenyaatti guddina seektara turizimii irratti hojiiwwan jijjiirama qilleensaa to'achuu, namoota rakkinaaf saaxilamoo ta'aniif manneen jireenyaa ijaaruu, manneen barnootaa fooyyessuu fi waliin gahinsa barnootaa irratti hojii gaarii hojjetaa jirra. Walga'icha irratti barreessaa itti aanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ministeera muummee Ugaandaa fi hooggantoonni biyyoota garaagaraa dhaabbileen misoomaa fi dhaabbileen siviilii biyyoota hedduu argamuun isaanii ibsameera. Dubartoonni miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa garee kookasii hooggantoota mootummaa olaanoo garaagaraa Sudaan kibbaarraa dhufan waliin mari'atan. Marii isaaniitiin walitti qabduun garee kookasii adde kimiyaa Jundii hojiilee garichi hojjechaa jiru hooggantoota dhufaniif ibsaniiru. Haaluma kanaanis garichi dubartootaaf leenjii ijaarsa dandeettii cimsuu yeroo garaagaraatti kennaa jiraachuu himuun kunis dubartoonni beekumsa irratti hundaa'anii hojii seera baasuu to'achuuf hordofuu akka hojjetaniifi jedhan. Akkasumas garichi hojiilee bakka bu'ummaa uummataaf hojii dippiloomaasii mana marichaa akka hojjetaniif fayyadamummaa dubartootaa damee hundaan mirkaneessuuf hojjechaa jiraachuu eeraniiru. Daayireektarri pireesi sekireetariyaatii Sudaan Kibbaa Ester Fikiree gama isaaniin dubartoonni hooggansa siyaasaa dinagdee akkasumas bulchiinsa irratti akka hirmaataniif hojiin Itoophiyaan hojjechaa jirtu Sudaan Kibbaaf fakkeenya gaarii ta'uu himaniiru mana maree bakka bu'oota uummataarraa odeeffanne. Baatiiwwan 9 darban hooggantootaa fi hojjettoota naamusa hojii cabsuun eeruun irratti dhiyaate 95 keessaa 36 irratti tarkaanfii fudhachuu tajaajilli elektirikaa Itoophiyaa beeksise. Hooggantootaa fi hojjettoota 96 eeruun irratti dhiyaate keessaa 36 irratti tarkaanfiin fudhatamuu tajaajilichi ibseera. Dabalataan hooggantootaa fi hojjettoota bara 2015 eeruun irratti dhiyaate dhimmi isaanii ilaalamaa ture 16 irrattis tarkaanfiin bulchiinsaa fudhatamuu eereera. Haaluma kanaan namoota 17 barreeffamni of eeggannoo 31 adabbiin miindaa 2 hojiirraa geggeeffamu. Hojjetaan tokko sadarkaarraa ka'uu himeera. Dhimmi hojjettootaaf hooggantoota 54 ilaalamaa jiraachuu ragaan tajaajilicharraa argame ni mul'isa. Bulchiinsa magaalaa Jimmaatti qonni magaalaa dargaggootaaf carraa hojii uumuu irra darbee qaala'insa gatii gabaa tasgabbeessaa jira jedhame. Dargaggoonni carraan hojii uumameefis jiruuf jireenya isaanii fooyyeffachaa jiraachuu himaniiru. Bal'innisa akka taanutti dhiyaata. Bulchiinsa magaalaa Jimmaatti qonni magaalaa dargaggootaaf carraa hojii uumuu irra darbee qaala'insa gatii gabaa tasgabbeessaa jira jedhame. Magaalichatti dargaggoonni horsiisa lukkuu irratti bobba'an killee oomishuun gatii madaalawaan gabaaf dhiyeessaa jiran irraa bu'aa gaarii argachaa jiraachuu himu. Kan nu gurmoofne xumura bara 2015 kan hojiitti seenne bara 2016 ji'a tokkoffaa guyyaa 15 akkas kana keessa jalqabne hojii. Gaafa jalqabnu waldaan kan keenya miseensi waldaa keenya nama 20 ture. Dargaggoo nama 20 mana kana keessatti hojii uumuudhaaf bulchiisi magaalaa Jimmaa mana kana fakkaatu bareechee qopheessee nuu kennee karaa nuu diriirseera. Ibsaa sa'aatii 24 addaan hin cinne nuu diriireera. Bishaan wanti hundi nuu guutamee jira jechuudha. Bulchiinsi magaalichaa dargaggoota kanneeniif bakka lukkuutti horsiisan mijeessuu fi kan himan dargaggoonni kunneen dhiyeessii nyaata lukkuu qormaata ta'uu dubbatu. Dhiyeessii nyaata lukkuu magaalaa Jimmaan jiru. Bishooftuudhaaf hidhama. Adaamaadhaaf Finfinnee irraa feena. Yeroo kana keessa immoo tiraanispoortiitu jira. Yeroo tokko tokko rakkinni karaa jiraachuu danda'a. Rakkina geejjibaatu jira. Sababa kanaaf otuu danda'ame wanni silaa nu sirraa'u qabu akka magaalaa Jimmaa keessatti
waldaan dhaabbatee waan kana qopheessee waan jedhuudha yaadni nu qabnu jechuudha. Kanarraa kanaaf immoo haala baay'ina waldaa keenyaatii fi adeemsi nu gara fuulduraatti deemaa jirru manni nutti xiqqaachuutti deemaa jira. Mana biraa sheediin biraa jiraate jennaan lukkuu jira kana malee lukkuu biraallee galchinee irraa fayyadamaa yoo taane miseensi keenya baay'eedha waan ta'eef miseensa baay'ee kanaan mana tokko qabnee taa'urra irra yoo ballisnee kanarra lukkuu biraa daballee hojjenne waan jedhuudha. Dargaggoonni waldaan gurmaa'un oomisha aannanii irratti bobba'anis bu'aa gaarii argachaa jirra jiru ta'us dhimmi ibsaa xiyyeeffannoo akka barbaadu himu. Erga waldaa kana keessa galee hojii jalqabne immoo bu'aa adda addaa argaarraa aannanis raabsuu jalqabneerra. Akka hanqinaatti wanti ka'u tokkoffaa boolloo kan dhoqqee horii itti keenyu hin qabnu lammaffaa ibsaa hin qabnu ibsaan badaanu rakkisee jira. Amma loon jiranu hundinuu dhadhaluudhaaf kaa'aranii manaalbaata galgala keessa yoo horiin kun dhaluudhaa kaatee rakkisaa ta'a utuma biraatiin dhufee ibsaan nu gale fi boolloon kan dhoqqee itti gatamu nu qophaa'e gaariidha akka kiyyaate jechuudha. Waajjira qonnaa magaalaa Jimmaatti dursaan garee misooma beeyladaa Dr. Abiy Mohaammad qonna magaalaa irratti karoorri qophaa'uun hojjetamaa jiraachuu himan. Oomisha aannanii lukkuu killeef damma irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiras jedhan. Furdisaanis misooma lukkuutiinis lukkuu horsiisanii killee oomishuunis kan jiru ta'uusaa gaagura ammayyaa fayyadamuun oomisha damma gahaa ta'e oomishuun akka danda'amu xiyyeeffannoo guddaadhaan kallattii kaa'ameen bulchiinsa magaalaatiin investoroota abbootii qabeenya magaalaa dabalatee imaaxaa dargaggeessa hojitti galchuu wajjin wal qabatee waan bal'aan akka magaalaatti hojjetamaa jira jechuudha. Dhiyeessii nyaata lukkuu ibsaaf hanqinaalee jiran kanneen biroo furuuf waajjirri qonnaa bulchiinsa magaalichaa xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuus himaniiru. Wanti ta'uudhaa qabu jalqaba infiraastiraakcharii isaa qajeelchuudha. Sun listii sana keessa jira. Garuumaanni ibsaa kana galchuudhaa fi paawurii cimaa barbaada waan ta'eef naannoon kun paawurii isa sana hamma jarri tanaan ibsaa fidee dhaabutti eegamaara waan ta'eef ala wanni sun dhufee itti asitti dhaabbate ogeessi silas qaraa wanti dhufu hin jiru kanuma mootummaati. Wanta kanas kan ijaare mootummaadha waan ta'eef waan kana suphisisee qajeelchee ijoolleetti kennuudhaaf wanti nama harkatti jabaatu hin jiru waan ta'eef hin xumuramaa hin qajeelaaf. Yaadonni sobaa fi haasaan jibbiinsaa hedduun dhiyaachaa akka jiran abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa beekseera. Daayirektara itti aanaan abbaa taayitichaa Yoonaataan Tasfaa'ee ABC Saayibariitti akka himanitti erga abbaan taayitichaa yaada fudhachuuf sarara bilbilaa bilisaa labsee kaasee yaadonni hedduun dhiyaataniiru. Obbo Yoonaataan akka jedhanitti yaadonni dhiyaatan sirrii ta'uu isaanii mirkaneessuu fi akkamtoota seeratti dhiyeessuuf qindoominaan qaamolee haqaa waliin hojjechaa jiraachuu himan. Haasaan jibbiinsaa fi sobaa akkasii kun hanga adabbii hidhaa gaafachiisuu akka danda'u Obbo Yoonaataan Tasfaa'ee eeraniiru. Dhaabbileen tajaajila marsariitii hawaasummaa fayyadaman kamuu seeraaf sirna biyyattiin baaste eeganii akka hojjetaniif hojiin hubannoo uumu hojjetamaa akka jiru himaniiru. Uummanni saasaa sobaa fi jibbiinsaa nagaaf tokkummaa sabaa fi tokkummaa uummataa mormu immoo argu toora bilbila bilisaa 9192 irratti yaada akka kennus dhaamaniiru. Bulchiinsa magaalaa Galamsootti hirmaannaa hawaasaaf mootummaatiin hojiin magaalattii jireenyaaf mijattuu taasisuu fooyyee agarsiisuu jiraattonni magaalaa Galamsoo himan. Hojiin eegalame kun gara fuulduraatti cimee akka itti fufu hojii gaggeessaan bulchiinsa magaalaa Galamsoo ibsanii jiru. Jamaal Nageessoo. Magaalaan Galamsoo ega bulchiinsa magaalaatiin hundooftee as hojii bu'uuraalee misooma garaagaraa hawaasa tajaajilan hirmaannaa hawaasaa fi mootummaatiin dalagamuu isaaniitiin jijjiiramni guddaan mul'ataa jiraachuu jiraattonni magaalattii himaniiru. Ani dhugumatti nama hammata 30 ol nama magaalaa kanaati. An jijjiiramni akka dhufee kun mana fakkaata argoo isin jaalla. Ni beekaa asin ture magaalaa Galamsooti hajjiwuu see ciisaa amma tana gwaakkatti ilaalte dhugumatti magaalaa Galamsoo dursanii. Magaalaan Galamsoo waggaa akka jennu immoo magaalaa seenaa qabdu kan turte magaalaa carraa guddallee qabdu silaa akka gartee dargirraa kaasee hanga ammatti carraa sana argatu hin dandeenye. Dhugatti wanni dalagamee jira. Karaan kun baatii sadii yoo ta'e hin beekamu amma karaan kun. Magaalaan Galamsoo jijjiirama guddaa agarsiistee jirti. Kunis maali duraan
namni khara milatin demu dafille rakachatur mali hundi sharada qushashada kharar demun dandeisu cincan sinda barsutur yero magala taterra khase jijiramni jaja osanguti jijirama guddanu garsisa jirani halan akanamata kottis akka ummatatis bikawe dubachuda halan namagamachis durani kharan kuni duga dubachuda namni nu bakkatan andabrutti baye rakisa ture qushasha ulfata ture hailandi fi festala hogga dabartu qillensi lafafude fulatti nama marufatu asitti argama ture hoji geggeessan tajaajila mana qopheessaa magaalaa Galamsoo gama isaaniitiin hojiin bu'uuraalee misoomaa tajaajila hawaasaatiif oolan hedduu yeroo gabaabaa keessatti eegalamanii hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Bara kana hojiilee bu'aa uummataa buusan jennee karoorfanne keessa piroojektoota muraasa qabannee turre. Piroojektoonni kunis uummata magaalaa keenyaatiif rakkoo irraa ni furaa jenneeti kan nuti marii uummataatiin qabanne jechuudha. Piroojektoota marii uummataatiin qabanne kana keessa tokko daandii amma asirraa mul'atu kana daandii bal'inni isaa meetira 26 ta'e dheerinni isaa meetira 578 ta'e bara kana ni hojjennannee qabanne. Maddi bajata isaas bajata mootummaatii fi hirmaannaa uummataatiin hojjechuu dandeenya jechuudha. Magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Addis Katamaa Aanaa 13tti manni jireenyaa ijaarsarra jiru jiguun lubbuu namoota 7 galaafate. Akka Faanaa Broadcasting Corporate gabaasetti balaan kun har'a barii isaatii 11tti bakka addaa Xaaroo jedhamutti mudate lubbuun namoota 7 darbeera. Mana jireenyaa nama dhuunfaa jiguun mana jireenyaa biroo duuba isaatti argamu irratti miidhaa qaqqabsiisu hojii raawwachiiftuun kutaa magaalaa magaalichaa Aayidaa wal dubbataniiru. Kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin isin bira ga'aa jiranidha. Gara oduuwwan maddeen alaa irraa arganneettan ce'a. Duula Shororo keessummaa irratti gaggeeffamu irratti gamtaan dhaabbachuun murteessaa ta'u hooggantoonni biyyoota Afrikaa yaa'ii ittisa Shororo keessummaa Naayijeeriyaa Abuujaatti taa'ame irratti hirmaatanii himan. Yaa'ichaan akkaataa humna waraanaa waloo hundeessuun danda'amu irrattis mari'atanii jiru. Muzayyiin Maammaa gabaasa maddeen garaagaraa akka taanutti dhiyeessa. Maali irraa hanga biyyoota Saahel, Kibbaa fi Lixa Afrikaa akkasumas biyyoota Gaanfa Afrikaatti babal'achuun garee shororkeessitootaa nageenya Ardiittiitti yaaddootaa dhufuudha ragaaleen kan agarsiisan. Akka ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii agarsiisutti ajjeechaawwan shororkeessummaan wal qabatan bara 2023 addunyaa irratti galma hankuma 8 keessa dhibbeentaan 50 ol Maalii fi Burkinaa Faasoo keessatti kan raawwatamanidha. Rakkoo nageenyaa ta'ee kan itti fufee shororkeessummaa ittisuudhaaf tumsi dhaabbata mootummoota gamtoomaniin taasifamu gadi aanaa ta'uudha. Yaa'icha irratti kan argaman dura taa'an Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii Mahamad kan dubbatan. We cannot understand that UN missions continue to absorb ergamni dhaabbata mootummoota gamtoomanii waggaa waggaan doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu walitti qaba. Shororkeessummaa ittisuurratti maaliif bu'aa xiqqoo akka galmeessuu fi biyyoonni Afrikaa babal'ina shororkeessummaa gaddisiisaa kana akka qolatan qabeenyi muraasni maaliif akka hin kennamneef hubachuu hin dandeenyu. Afrikaatti gareelee shororkeessitootaa kanneen akka Boko Haram, ISO, Al-Qaayidaa fi kanneen isaan waliin hidhata qaban kumaatama yoo ajjeessan miiliyoononni qe'ee fi qabeenya isaanii dhiisuun akka baqatan dirqisiisanii jiru. Pireezidantiin Naayijeeriyaa Boola Ahmed Tinuubu gama isaaniitiin hawaasni addunyaa tattaaffii shororkeessummaa ittisuuf taasifamu keessatti ga'ee isaa bahachuu qabaa jedhanii jiru. Gaagaama kana keessatti tumsuun itti gaafatamummaa seeraa fi naamusa hawaasa addunyaati. Sababni isaa sochii seeraan alaa kanaaf tumsa kan oolu maallaqa Afrikaa osoo hin taane maallaqa alaa waan ta'eef. Biyyoonni humna waraanaatiin hoogganaman kanneen akka Burkinaa Faasoo fi Maalii haleellaawwan shororkeessummaa adda addaaf saaxilamaa jiraatanis loltoonni biyyoota lixaa biyyattii gadi lakkisuun akka bahan ajajuun kan yaadatamudha. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii tarsiimoo nageenya Saahel tiksuuf mana maree nageenyaatiin waggoota 11 dura dhihaate fudhatus tarsiimoon kun osoo hojiirran oliin hafee jira. Giddugalli shororkeessummaa baha giddugaleessaarraa kaaba Afrikaa biyyoota Sahaaraa gadii fi bal'inaan immoo biyyoota Saahel tahaa dhufuu kan ibsan immoo barreessituu itti aantuu dhaabbatamu
namoota gamtoomani Amina Muhammadi. Today sadly harra kannama gaddisiisu nanno shorokeesumman ittidagaage keessatti mootumman jiraachu dhabu argina. Tarsimuwan qopaanis hojii rahinolle. Kesumattu hijumma walqittumman dabamu fi waldiddan siyaasa biyyoota Afrikaa heddu keessatti shorokeesumman akkababallatu sababatu dayaa kanarratti kanibsame. Rakko kana qolachuudhaaf immoo falli gamtaan dhaabbachuu akka ta'e dhagorsaan nageenya biyyaalessaa Nigeria nuhuri baadu kan dubbatan. We must ensure our strategy. Tattaaffii shorokeesummaa ittisuu keenya dhimmoota akka ardiitti dursi kennamuuf waliin qindeessuun tarsimoowwan keenya fedhii Afrikaanotaa irraa waraabamuu isaanii mirkaneeffachuu qabna. Yaa'ichaan keessumattuu rakkoo nageenyaa yeroo ammaa biyyoota naannawa Saahil keessatti hammaachaa dhufeef xiyyeeffannoo kennuun murteessaadhas jedhamee jira. Gabasicha qindeessuuf Aljaziiraa fi Rooyters.